Ashama harkafuune kabajamootaa fi jaalatamtoota obboloota keenya akkan jirtu nagaa keessanii anillee nagaa kee galanni isaa faatu maalum hojjette dhukatte akkanaan hin jenne dubba ibbaala aswit tomato no wille nageenya nirraanfanne anillee nagaa kiyyaa yaabboloota koo muudannoo tokko qaba. Mudannoon kiyya kun laphee nama gaggabseet dhiitii achi duubatti nama dabarsa. Yeroodhaan akkanatti isin ilaalu kun qallaalee akkasinitti fakkaanne mudannoon kiyya. An dhala namaa keessatti mudannoon kun hingaa jedhee yaadu. Bakka innaa yaaduyyuu nyaara na goorsisa. Innaa mudannoon kiyya tokko hiriyaa kiyyarraa natti dhufe. Kanaaf ani kan yeroo baay'ee hiriyaa namani naasiniin jedhu. Isiniin jechuun isiniin an jedha otoo hin taane isiniin an jedha jedhee yaadaa ture. Ijji kunis duuba na ilaaltinna. Ani takka mudannoon akkanaa nagaas naman irraa waa tokko nenne. Nama tokkorraan waan akkanaa mudannoo akkanaatu nagaa jedhee eegeen beeku guyyaa gaafa tokko jechuudha. Hiriyaa jechuun isiniin maal jechuudha? Hiriyaa jechuun qullaa dhaabattee kan walitti uwwiftu. Nan bu'aa ture si fuulduratti mimmaan naan bu'u malee. An jechuma akkanaas naan jedhee si yaadu. Ani ishiidhaa guyyaa tokko illee ammeenya yaadeen beeku. Ishiin illee naa yaaddi jedheen beeku. Fuulee fi birratti naan argu gaafa suuraa kiyyallee sheerii gooti ture. Harka kiyyaanis hojii kiyya hojjechaa mudannoo kana fakkaatu narra ga'uu isaatti kaleessa rimni na dide yaaduma kanatti rimni na dide meesnitti illee maal fakkaatu hunduma keessanitti wannaa yaaddame yeroo tokko jaaladhe miti kana nam miidiyaa kanarra fide akkanatti otoon hojii hojjedhu fuula koo gurraacha kanaan nan dulloomaa laanna. Obsana hagen kwa obsmaza isinin betan ragogo akanit na betu sida obsana hagen hojii hojjechaa nyaata kun nyaachuunis na fayyada. Ani nama akkanarraayis yaada kana nani jedhee sineen ture. Ulaalee mimmaan koome. Isa affatuma kiyyattan xaraga tiishuu barbaaduunis na taa'u. Shunkurtiin anaati muummaata. Hayini na isa. Isin leetari maaliif miidiyaa irra baafta mudannoo hiriyaa keetii maal mudannoo jettee hiriyaa waliin miitu maaliif miidiyaa irra baafta yoonaan jettan ta'aate yeroodhuma isaatu miidiyaa irra bahee matama dhuguma shunkurtii kanaan dhuguman siin jedha isinillee na amanuu battanna namanii naa dhiisa. Jechuun guyyuma tokko bakka nama akkana nama dhiphisu maal akkanaan jette sinitti nima dhugaa rabbiinuma sinitti hima waaqa kana obsaan godhadheef amman ba'u obsaan godhadhaaf gaafa natti bilbiltu obsaanan bilbila kaasaa gaafa sagalee naa qabdu sagalee daqiiqaa 20 naa qabdi kan hunduma kaaseen dhaggeeffadha inde inni obsa godhadheef garwaanan ishii balleessa keessaa guyyaa tokkittiin jaalallee ishii bichaa janajjen guyyuma tokko kana ishiitti immoo yoo miidiyaa kanarra baatee sagalee kana dhaggeeffatti taate bilbila koo cabsiti. Jaalallee ishiis immoo ani jaaladheetii miti isatu hin bareeddanaan jedhu chumana bilbila isaa jalaa fuudhee an bilbila isaa yoon jedhu fuudhee miti bilbila sharraa fuudhee miti
ishii dhumatu wal baraa jedhee naa kenne guyyuma tokkitti bakka sin jaaladha jedheen waa biraas mee hin jenneen siman jaaladhan jedheen sin jibballee hin jenneen sin jaaladha malee uumaa waan ani ittiin dubbanne anillee ifa ta'e guyyaa tokko shitti maa akkan ishi jala janeedhaan ture ishin akkamitti baatee miidiyaa irratti akkas naan jetti akkasitti maqaa koo xureessiti ani garuu maqaa ishee xureessaati mikaan hin jiru waan akka ishiin naan jette dhuguma sintanii akkas naan jette ganama yeroo ribarraa kaatee naan jette erga dhiqattee wayaa kee jijjiirteen booda yoon akkatti namaan jedha kadhannaa godhiiti qursii keenya